Maasha Allah. Haadhuma ba'ee jennaan. Ayyaala kitiba kan haadhuma beeku fungaan jettaan yaan birallee teette, subhaanallah, subhaanallah. Maasha Allah. Garuu ija keessaan su'a fakkaata hojaan. Dhiigni kiyya waa keessa jiru haa. Maasha Allah. Hin argitu akka inni rubannaati. Kuni bar paayileetii ta'a amma. Ay. Hin beeksisu. Kan paayileetii ta'a xayyaara oofame. Maasha Allah, maasha Allah. See. Garuu daftee daftee mucaa bashaqqee akkanaa kana yoo dibin goone as hin dhiisu habibti. Maasha Allah. Waa qofanti bicoo maali habi. Narraa dhalchiif deemta moo ifiifin dhalaa jechuuf deemti moo yoo akkam jechuun bakka asirraa dhalachaa qaba. Hamzaan akkam mannaas miutii irra kaa'ee waan. Ati akkam nagaa qabdaa? Nagaa walaa. Ijoolleen tee nagaa qabdi? Jidduun eessa kottee dhufte? Oo. Oo. Wallaahi miciyoo tana. Isiin hamilee ajaa'ibaa qabdii bara. Ni nyaattaa qoy ammaan dibsirraa godhaa. Ana dibichi jeelaan amma dibsirraa godhaa qoy. Mucaa Waa'ee daa'imaa dhiisi. Uummanni keenya waa baay'ee yaada. Waa'een daa'imaa wayita yaadamu. Ayi. Qoy akkiin jeeti. Mucaa bareedaa kana argee waan biraa haasa'an osoo ati mucaa kan laphee irra hirkifattee teessa. Bakka suuraa san irraa haa kaasu. Qoy suuraa biraa argita. Laatu mucayyoo nu bar daa'imni keeti jettee maqaa daa'imaa baasuu bar nan lakkaayaa turte. Oskaa. Rabbi kakadhe. Aboon Qoy. ittiin jirjirsin ati. Wallahi kolfaan na ajjeeste mucayyoon, kolfaan na ajjeeste. Takkaa namni akkana na kolfisiisee hin beeku. Isi? Isi? Allahu akbar. Harkaan wal qabattan siifi mucaallee moo morma qabatte? Kun morma badhate rabbi rabbumannaan qabate. Tun intala kaa gurri ura'a. Xiqqeenyumaanuu. Wallaahi jedhimee hin tala. Masha Allah Hin gartu wallaahi gurri hin uraa laalle bar barsiisa. ganaa laalu yaada qaba. Uummanni waliin Tun fide sun intala dubartii maashaa Allah. Intala taate funyaana ganaan maaltu narraa fuudha yaaki. Garuu anuu hin heerume. Ewa makiinaa irra fiigee rabbii ji'a beekti. Anuu hin heerume, rakkoo hin qabu, iddiliin hima bayaaf. Garuu barsiisee yoo Anuu hin barnootaan heerume. barsiisee yoo barnootaan iddilii wayii hin argatin waa takka iddilii jaarsaa hin qabdu funyaan kanaan. Ni ba'aa bari yoo sukkuuman galgala. Dhugamaanuu funyaan yoo sukkuumanii bahaa jedhanii bar. Bira ciisuu osoo hin ta'in galgala gizee inni rafe akkanas sukkuuma. Daa'imman laa dhugama ta dhugaa jechuun reality ta qoosa hin qabne daa'imman amaaraa tana yeroo hedduu argite jechuudha. Nu amma fakkeenyaaf an bakki itti dhaladhe san xiqqoo amaara baay'ata. Sitti himee miti. Amaara baay'ata, daa'imman amaaraatu wayita hunda mataa guguddatti. Mataa guguddatti. Mataan jaraa waqaree mataa guguddatti. Buqqeen jaraa kun cina cinaa jibba. Ni sukkuumanii fi mataa. Amaarri no, amaarri daa'ima akkuma deetteen akkasuma guddisti. Akkuma deetteen jechuudha. Nu amma fakkeenyaaf teennafaati ijoolleen teennaa obboleeyyan tiyya, ani obboleeyyan torba qaba. Wannaan jaraa xuru, buqqeen jaraa. Babbareeda wayiitu hundi jara. Aayileen daa'imni akka dayamte akkana mataa gaggara galfamtee jedhan hargufamuu qabdi jedhan. An garuu ammoo waan akkasii san daa'ima tiyya irratti hin dalagu. Haguma fedhe buqqeen haa guddatu malee. Hargufamtee mataan daa'imaa kun akka bishaaniitti sukkuumamee qajeela qajeela jedhan. Yoo akkuma dhalateen dhiiste, amma fakkeenyaaf daa'im tokko cinaa tokko yoo akkanuma ciibsaa oolte, cinaa saniin mataan sun hin baxxata. Kanan beektaati. Cinama tokkorra yoo ciisaa oole, daa'imni cinaa tokkorra yoo ciise, cinaan garanaa xiqqoo guddatee buqqeen kun cinaan garanaa xiqqoo baxxata. Because buqqee daa'ima akkana goote ilaalte gadi qaqqabamaa bar buqqeen daa'ima. Hin lallaafaa jechuudha. So barnoota daa'ima gaafa argattanii buqqee sukkuuma sukkuumaa qajeelcha cinaa tokkoon garan Yaa waqaree dhiisi ijoolleen andireejiin tun daa'ima akkuma argatte quba habba guddootti darbiti mataan sorriin sukkuumattee dhiisi ijoollee namaa nutti hin gorsin waan akkanaa. Quba sorriin darbitee bira ta'eeti mataan sukkuumaaf jette. Waan akkanaa nu hin gorsina booda ashittiin nuun jee ilmoo teenya mata quba keenya siin jetti ijoolleen. Wallaa dhugaa lafa kun dhugaa lafa jiru bar. Ashoofa seeta. Ati akkamme? Nagaa ooltee? Yaa. Har'a guyyaan jum'aadha maalirra oolte? Jimmata isaa olii qaba yakkin jeeti. Ajaa'iba wallaahi gaafii takka si gaafadhume. Gaafadhume. Gaafiin kee kan dhumu. Maal dhiisi mee sammaa akka gurra keessa shakshak nu godhine. Akkin jeeti. Amma fakkeenyaaf ati akkana mucaa harkaa qabu. Beelee yoon alaa dhufe maal goo akkam ta'a? Hamza, gaafii mee gaafii addunyaa na gaafadha. Kunillee gaafii gurguddaadha. Daa'ima kiyya lafaan dhahee nyaata si kenna akkasiin jedhu barbaadde ati. Yaa Waan gaafii beektu akkami? Achumaa ga'u ani. Fakkeenyaaf gaafiin kun akka himee daa'ima sanuu anaaf fida akka himee waan kana wal bira qabee ilaala. An daa'ima achi darbee nyaata sii kenna. Godhee Gaafii illee kiyya naa deebisire. Ati akkuma yaada keetiitittu daa'ima achi darbee hin booyaa nyaar jedhee booyaa akka ilma haadha hin qabne ani abbaadhaa nyaata kenna sa'a. Wayi uummata keenya kana wayi uummata keenya kana wayi uummata keenya jaarraa 21ffaa keessa irraa bara. Ani jaarraa maal lagee jaartii tiyya beeka. Daa'imnummaan osoo mana jiru nyaannummaanuu manatti godhamuu maaltu fideeyyu wayita hunda abbaan alaa bitee fiduu qaba. KFC, pizza, shawarma. Daa'ima mana jiru. Namni alaa nyaata fidee dhufu. Yaa Harrumaan bara harrumaan fuudhee bara. Fuudhee bara. Maasha Allah. Habibti. Mee isuma dhugaa naa deebise mee lamaan kana maal naan deebine gaafiin kiyya maal gootame? Wallaahi dhugama siin jedhe ani. Na shoofta. Mucaa qabdasa? Maali daa'ima barqabaa bichaa miti yaati waa meeqatu jira. Nama quraana qara'uu barbaadaa iyyuu daa'ima illee wayita sossobu. Weedduun taaneen gurra duuchuu hin barbaadu. Quraanni akka yani gutuma daa'imni kiyya gaafa afaan hiikkatu quraanaan akka afaan hiikkatu barbaada. Afaan Oromoo suuta barsiisaani. Eessa jalaa dhaqa? Bakka saraatanyaa wayita kana barbaachisa haala kanaan. Ha? Saraatanyaa? Saraatanyaa wayita Inni saraatanyaa deemin saraatanyaa eessaa fuune? Birrii kafalee takka mana qaaxara ilmoo intala wayita kanaa. Anayyuu birrii Lee. saraatanyaa jedhama. Ani jireenya kee guutuu keessa osoo jiruu nu naa tarte. Atu akka alamuddiin qarshii qabaatte saraatanyaa barbaadu. Nama mana na Maa jechuun? Wallaahi hin barbaadu. Maraadhe yaaki ofii nagarii ofii fuudha. Yaa Rabbii kiyya. Wallaahi. Haay. Namni bar karoorri fuula dura saraatanyaa takka lama sadi faa mana galchee tattaa'uudha. Karoora akkasii hin qabu laa haguma fedhe yoo osoo qarshii miti laal. Haga fedhe osoo qabaadhe ani hin barbaadu nama tokkoffaan nama mana kee keessa hojjetu hin Mee barbaadu. dhaggeeffadhaa haayaa bani Aadam jaartiin takka saraatanyaa naa qaaxarii namaan jetti tun ta saraatanyaman barbaadu jettu. No, an tokkoffaa hin barbaadu. Inuma wannaaf osoo hin ta'in ati yoon shakkiidhaaf seetaa minoo namnummaanuu gadi jedhee akka mana kiyya keessa ani bakka miirri sun anarraa akka namni Hamzaa bara. Atiin tun bar jaartii teemteetu. Ani bar nama. Biyya keessatti bar an kophee riisiifadhee hin beeku bar. An ilmi namaa kophee riisiifadhee hin beeku. An amma Itoophiyaa keessa guddadhee mi wallahi kophee riisiifadhee hin beeku taa'eetini. Namni jala taa'ee kophee tiyya rigamu. No, jarrummaan haa isinummaan rigadha. An namni tokko kophee naan rigu. Ilmi namaa tokko namni ji'a sagal sagalii dhalate hin barbaadu. Akkuma biraati. Ani biyya tana keessatti waan kottee amma dubartiin dhiisifatte kana hin jiru. Kottee dhiisifatan sana. An takkaa namni kottee naa dhiqee hin beeku. Yaani birriif osoo hin ta'in saaloonaa itti dhaqxu amma kotteen dhiisifatta normaaliidha kun amma namuma kami. Nummaan hiyyeessi kunillee kun saraatenyummaa mana namaa dalaga. Maaf birrii qabdu birrii 50 deemtee kottee dhiisifatta dhiisifadhee hin beeku. Miirri gaariin natti hin dhaga'amu namni na jala taa'ee kottee naa dhiqa waan gaariin natti hin dhaga'amu. Ta'ullee xiqqoo isin yoo dhiirri naa dalayde okay. Dubartii no. Dhiirri waan dhiisa dhiira akkana. Torbaan 15tti mana illee fiddee waan guguddaa yoo taate rakkoo garuu dubartii hin ta'u. Hin barbaadu. Nama biraati haa dalagan. Yaa Rabbii kiyya. Akkas taanaan gaa sa'aana waan fedhe barbaade kaatee dhaabbachuudha rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Halkan sa'a 4 beelee ka'ii maxbaqa dhaabbuu jennaan araabsaala. Maa ana fuute malee sarara fuute. Ani bar gizee sanillee haara si galfachiisuu fi bakka ati zim jettee na bira taa'u bakka sa'aan dhufe fi fiiguu dhabu. Galatoomi. Hin taa'u. Waan tokko qarayyuu gaaf tokko gaafa inni heeruma jedhee heerumu itti gaafatamummaa dhirsa sanii fudhadhee even si'ii miti gaafa ilma tokkon dayaa jedhu gaafa ilma lama sadin dayaa jedhu guddisee danda'a halkan 99 yoo inni ka'e waliin ka'ee danda'a kana hunda itti yaadeeti. Yoo hin danda'in jalqabumayyuu itti hin seenu. Waan inni fidu waliin. Yoo 99 ati beelooyte 99 ka'ee nyaata sii dalaga. Mafish muskila. Yoo nyaanni si mi'aa'ee hin duumiidha wannan godhu deemee achirra kaa'eetiin as deebi'ee fiduu dadhaba. Eh? Inoo gizee kanaa tanaan aaraa bar gizee kanaa tanaan aaree osoo isiin hin dhumne saraatanyaa qopheessaa wayi. Hin duumiidha. Kaartoonni guutuun hin duumiidha achi deemee bishaan ho'aa wannaadhaan danfisee itti gad naquu dadhaba. Habiibti amma dura walii galleen turre indoomii hin nyaadhu mana kanatti hin godhamtu siin jee sitti himne. Afaan Oromoon beektu hin jawaatu. Nama kolfisiisa wallaahi alazim nama kolfisiisa indoomii nyaadhu. Maa nama kofalchiisa dhuguma hin nyaadhu kaa indoomii mana kanatti hin godhamtu. Mana biraa hande. በቃ deem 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 bye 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 አንተ indoomii by the way Kaayiroo irra Dubaay biraandii jedhan asii bitee fiduu kaartoon tokko. Wannaan nagaa bule. Ah? Nagaa bule bakka. Indoomis sirraa hafaaf nagaa jettee dhiistee indoomiin indoomiidha. Indoomii asin. Barbaadu. Allahu akbar. Galgalaan ciiftaa? Ciise. Taa'i na haasa'i ciistee naa seeni. No wallahi namni waan taa'e jedha taa'i na haasa'i amma barcumarra taa'i. Namni maal jaa? Namni waan biraa yaada yaani taa'i haasa'i. Indoomii eega namni waa jee tolfadhee ciisaa yoo qofa. Bakka viidiyoo cufuun barbaada. Bakka anillee viidiyoon as baay'ee akkas taate. Takka lama sadii. Ha? Viidiyoon as ba'u? Ah, wayita Ati kiyyaa fuula balleessa. Imana halaalaa bicha. Viidiyoo as ba'u? As bahee ni ilaalla. Ni ilaallaa kana keessa nagaati moo ni ilaallaa badii? Ni ilaalla as bahee. Ni ilaallaa xabi'a yaani ni ilaallaa bareeda moo ni ilaallaa as bahii mee ilaallaa bakka itti galtu qabdaa. Jechuun kan abbaan ni beekaa mire isa wayii nuti ifa waa hunda baradda diiguu tanan dhaqqabna. ስሙ ጉድ ስሙ ጉድ ስሙ ጉድ ስሙ። አቤት ማስፈራራት፣ አቤት ማስፈራራት። Ati as ba'uu feetaa? Nagariin barbaadu, ani nagariin barbaadu. Har'a sanuu ani muudii illee hin qabu, muudii namaa wallolee araaramuu illee. Shuu yaani eenyu wal lolta? Nama kamiinuu wallolee araaramuu hin barbaadu har'a. Hamzaa. Yaa. Bakka anillee viidiyoon ba'us illee hin gaafadhu, dhiifama. Wallahi amala Hamzaa isin nama nagaa akkana dalaaltan la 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 la. Tapha ulfaata. Yaa ammuma irraatti yaadi. Asiin. Ha? Asiin akkasii miti. Achi maal? Asiin akkasii qulqullina hin qabdu, magaalaan teenya magaalaa biiziidha. Oromootu biizii godhamu? Hunduma. Oromoo baay'ata? Galgala kana gizee gabbaatu baajaajiin baajaajii mina kattii jettee gurra si dhukkaa. Baajaajii? Baajaajii maa baajaajii moo? Ee, baajaajiin magaalaa tana keessa kan ziiz jettuu gurra si Baajaajiin dhoowwisa. kophee sadiitu moo? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulallah. Meeqa kafalan? Meeqa kafalanii akkam? Yaani. Yaabbattee baajaajii gizee deemtu moo akkam waan isaa? Yaa Rabbi yaa. Itoophiyaa biraati, Itoophiyaa biraa deemnee. Wayaa sittee. Wayaa sittee. Itoophiyaan akkasii. ወይኔ ጉድሽ ሲያንጎዳ ጉድሽ እ? Itoophiyaa yoo Itoophiyaa akkasii. Finfinnee keessa hin jirtu. Asillee bakka jirtu bakka hin jirre qabdi. Qoy, anama bakka qoy supermarketti baqaalaa itti deemu baajaajiidhaan deema. Yaa. Yaa Rabbi yaa Allah, eenaan jedhamu afaanuma guuttate. Gaariin hoo jira, gaariin fardaa. Miilaan deemtaare. Miila naa wayya, baajaajiin bar kururururururur jetti bar. Deema, dur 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 እንኳን ijoollummaadhaaf yaabbachuun nutti wannaadha. Nama takka iyyuu bakka takka hin deemne birrii lama lama akkas kafallee gubbaa garas geenne, asfaaltii irra gubbaa gajjalaa geenna magaalaa teennatti jechuudha. An baajaajii bakka wayii hin deemsaaf, bakka wayii deemsaaf yaabbadheen beeku. Akkanuma sochii isiin nama sosochoosu saniif yaabbadha dur biyyatti. Amma laal, magaalaa tana keessatti shamarreen baajaajiin kortu. Dubri. Yaani tan heerumin, jaartii namaa tan ta'in baajaajiin kortu. Bakka dhiira tan erga agarsiisuudhaaf kophee uffattee, gurdii uffattee yookaan gis takka asii achi mana onoo badhaatuun takka as jala ni jirti, ni beeka warri as jala jiran. Amma isii takkaa fi ilillii harkaa jira warri as keessa jiranii. Bakka gisee karaa yaa'anii gurdii tana fa'aa uffatanii kan manna manna jedhan dhiiraa jira, ijoollee baajaaj ooftuu jira, if garsiifachuu fi akka manna manna jechaa deeman. Jaartiin namaa baajaaj qabattee tuma mana galtee, manaa gabbaatee waa bitattee ol akkasuma. Namni kun miilaan deema jechuudha. Ee, dhalaalee taa miilaan yaati dhiira tana if agarsiisuuf. Ogga takka kana manna jettu. Yenta ጥያቄ as biratti naa dhaabadhu, ani miilaan deema. Ati moo? Dhiisee sun ilaali, akka ati itti fudhattetti. Ilaalchi nama akkuma abbaan itti hiikkatetti. Miilaan hin deemtu, ati yoo ta'e illee makiinaa si ajaja malee. Hamzaa, hin yaabbadhu baajaaji, hin yaabbadhu. Wallahi waan feete balaa feete butti hin yaabbadhu baajaaji, amma irraa sitti waan booda lola hin barbaadu. Araani. Yaa Rabbi. Haati baajaajii hin deemtaa, baajaajii sanuu taa'anii asi qaaxaree jira laa, gabbuunaan gubbaa baatee gamas dheetee dhufta, achii dhufnaan atti taa manatti. Laa laa laa. Laal, jaartiin tiya baajaajiin hin deemtu. أهلا وسهلا فيك، ما فيش مشكلة، اشتري له سيارة، سيارة أحمر، فيراري، لامبرجيني، أوكي. سيارة بتوف ميلان ميلا ربي تقومي مو لازم. Baajaajiin deemuun feetu. Tana takka bakka feetetti jiidee bakka feete hirkattuun deemte, ashitti la miila ofiitiin deemti. Yookaan makiinaa. Okay. Baqaa farda sii bitaa qofa. Gul wallaahi. Wallaahi makiinama Feeraarii naa bituu irra farda osoo naa bittee caala gammada. Dubbiin bakka argannaa namaan rakkitu jee sirbi tokko waan akkasuma sirbi tokko akkas jedha. Habibi, wallahi laazim dhugamaan laale wannaa godhi. Biyya sanitti yani fardi biyya Kaayiroo sanitti fardi baay'ee jira. Yookaan isintu warra magaalaa ta'ee hin beekne malee. So ammumarraa mee nama wayiitiin wal mari'adhu, farda bareeda collee wayii. Yaani wanta kanaan bitii waan bira. Farda bicha. Fardi makiinaa irra qaaliidha biyya tanatti. Akkas ta'ee achitti illee. Fardi makiinaa irra qaalii. Isin birattis akkasumaa miree? Nu biratti yaa makiinaa sadii afur shan caala qaaliidha. As biyya Fardi biyya akkasuma fardaatiin jira. jira, biyya qotee bulaatii miti bar biyyi tun, biyyi Kaayiroo immoo biyya qotee bulaatii. Qotee bulaadha. Laal, fardi yoo gaangee faa ta'e malee fardi ibin bikkuma akka jettu fardi gatiin isaa sami saqqalaa. Gaangee maal godhaan nyaati magaalaa keessa saggaaraani gaangee maal godhamee astagfirullah, mucaa naannoo yaada xiqqoo xiqqoo ture harreessi bitayya. Gaanguma xiqqoo takka yoo sii binne malee fardi eddee bakka fardaa yoo makiinaa ta'e irra wayya. Oromoo farda naa bitaa. Yaaddee silaa farda. Laa. Ilaa maaliin? Ammaan tana Oromoo farda naa bitaa jettee gamma gara kana GoFundMe mana meeqa banatanii tatta'an yaaddi Hamzaatii farda. Oromoo farda mee namni 1100 as jirtan kun fardi ashittiidhaa bitamu warri jirtan koomentii jala barreessaa, please. Hin Fardi ja'a abboo haa farda maal gooti, jaartiin namaa makiinaadhaan deemtee galti. Hamzaa, namni ani wallaahi ani jiruun makiinaa kun na salacha'eera. Haa bitamuuf namni jettan mee as jala naa barreessaa, please. Makiinaa warri jettan, makiinaa warra jirtu irra filatamaadha laamma. Laala, farda. Ila kana nama biraa waan No jaa warri fardaa. Warri fardaa no jaa, warri makiinaa yes jaa. Kunniin uummata yaabbateen beelee akii koo amma hin dhufti ijoollee makiinaa.